عليكم ورحمة الله وبركاته. قبجمتوتا في أردفتوتا خنيا فيديو الراكي ستي وانتون نتي إلى هلو فيلمني كورولوس أورهان سيزنين جلقبا يوم تمرميوكان كوتا ميكتي أكد أبتو كان فيديو الراكي ستي ولين لهلوتا كورولوس أورهان كوتان أمر رجرو كوتا ديدمي لما فادا غرو كوتا ميكاتو أمتشو إساتي فهفي kan jaamu kan arrantana isinitti himnuta kanaaf video keenya kana like godhuudhaan jalqaba akkasuma channel keenya Ororii Kadhi Bakkee subscribe godhachuudhaan mallattoo bilbilaa banuudhaan akka yeroo ammatti nu hordoftan asumaan isin gaafanna kanuma wal qabatee akka xiinxaltoonni tokko jaanitti filimni wal duraa duuba Kurulus Orhan kan Bozdag filmiidhaan hojjetamu bara isaa kan xumuramu kutaadhuma Juunii 10 qilleensarra oolchuudhaan jechuun akkuman jedhee filimni wal duraa duuba kun gara bara lammaffatti kan itti fufu yoo ta'u kutaan dhumaa bara jalqabaa Juunii 10 ni ta'a yookaan gallakkifamee jechuudha. Kana jechuun kutaa meeqaatu hafee jechuudha. Ammarraa jechuun ammarraa kaasee hanga xumuramutti kutaalee 7tu hafee jechuudha. Kun kan isinitti hime kun dhaabbata Bozdag irraa kan gad dhufe osoo hin taane kun akka xiinxaltoonni tokko jedhanitti garuu ammoo asuma wanni hubattan dubbiin takka yeroonii fi dubbatamtu dubbii sanduuba akka waajiran beekuun dirqama keenya kana nama tokko of osoo hin taane miidiyaa guuturratti haasawamaati jira kanaaf xiinxalli kun dhugaa ta'uu dandeenya jechuudha ammarraa 22 irraa ka'ee akkuma Kurulus Usmaan haga kutaa 28 27 akkana ni dhaqaa jechuudha kanaaf yeroo kana yeroodhaan dhaabbatee Juunii irratti jalqaba irratti akka jalqabu asumaan kan isiniif himuta akkuma beekamu Kurulus Usmaan keessattis Juunii 10 Juunii 3 Juunii akkanuma Juunuma keessa jalqabaa jechuudha akka baatii faranjiitti jechuudha kanaaf akkasitti akka hubattan barbaada karaa biraatiin ammoo filimni sadarkaan isaa baay'ee gabbu'aati jira kunilleen bara haaraa irratti yoo sirraa'e malee hin jalqabu maaliif jennaan filimii ATV irratti filimni deemu martinuu sadarkaa daangawaa qaba sadarkaa san caalaa yoo gabbuu taate filimni sun ni xumurama ammoo inni kun akka sizinii irra dhaabbatee sizinii itti aanu bifa ho'aa ta'een akka jalqabu asumaan abdii qabnaa jechuudha kanumaan wal qabatee ammoo kan sadaffaa kan isinitti himu warroonni chaanala VIP keenya kan ji'aa san hin galmaahin akka galmooytan asumaan isin gaafannaa VIP jechuun warroonni VIP galmaawwan gatii muraasa san qofa kafaluudhaan yeroo galmooyte filimoota ni argattaa jechuudha achi jalatti dursallee warri argatu warra VIP waan ta'eef isinilleen achi jala seentanii akka daawwatan isin gaafannaa filimoota tokkollee jalqabuudhaaf kan yaada qabnu ni jira san qofa osoo hin taane filimoota keenya kan achi jala jiruu fi kan public irra gallakkifamu warri VIP jala jiru filima torbee tokko turee public irra gallakkifamu isaan torbee kana argatanii kanaaf filimoota tokko akkasitti isin dursaa deema waan ta'eef kanaaf isinilleen keessa seentanii irratti hirmaantanii akka daawwatan asumaan isin gaafannaa karaa biraatiin deeggarsa nuuf godhaa jirtanii baay'ee galatoomaa isin jennaa warroonni nuuf galmooytanii jirtan kanaaf galatoomaa xiinxalli keenya kan guyyaa irraa kana fakkaata haga xiinxala beeksisa sadaffaa qabannee walitti dachaanutti nagayaan nuuf tura isin jennaa